Ashama harka fuunee dhaggeeffattootaa fi daawwattoota qophii argaa dhageetti. Qophiin kun torbanitti guyyaa 3 wixata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isinii darbudha. Qophii kanarratti oduudhaa fi odeeffannoo saba keenyaaf naannoo biyya keenyaa ilaallatu irratti hundaa'uudhaan gaggabaabsinee xiinxaluu yaalla. Waan isin dhageessan kanaan dura dhageessanii irra deebinee bal'inaan ilaaluu yaalla. Waan isin immoo hin dhagahin yoo jiraate ko'oommattanii wanti isin hin dhageenye immoo yoo jiraate gabaabaadhumatti gurra isin buufna. Sagantaan kan har'aa kun kan amajjii 31 nu biratti biyya keenyatti akka lakkoofsa biyyaatti 31 wanti jedhu hin jiru. Garuu biyya kana keessa amajjii 31 jaanuwaarii 31 sagantaan kun kaleessa kan darbuu turedha. Kaleessa dhimma teeknikaatiin ammas guyyaa roobiis kan darbu dabarsuu hin dandeenye. Kanaaf har'a gaafa kamisaa isinitti deebine. Akkuma kanaan egaa gidduu kana wixataa asitti maaltu ta'e har'a maaltu ta'aa jira biyya keenya keessatti ollaa keenya keessatti maaltu ta'aa jira waan jedhu isinii dhiyeessina. Sagantaa kana kan qopheessinee isinii dhiyeessinu Magarsaa Boonaatii fi Bafqaaduu Morodaati. Amma oduu biyya keessaa maaltu ture waan jedhu irratti Magarsaanii isinitti hima gara Magarsaatti isin dabarsa. Areebo Magarsa. Tole Bafqaaduu galatoomi. Sagantaan amma tana dhiyeessinu kun guyyaa hedduu of keessaa qaba. Wixatarraa eegalee maaltu deemaa jira naannoo biyya keenyaa gaafa Afrikaa akkasuma illee keessattuu irra caalaa naannoo Oromiyaatti waan jiru irratti fuuladeeffanna. Akkuma amma duraas dubbachaa turretti waa'ee nagayaatitu Oromiyaa keessatti hedduu addeessaa ture keessattuu waan dhaabota siyaasaa Oromoo ilaalchisee keessattuu dhaaba adda bilisummaa Oromootii fi dhaaba ODPdha kan biyya bulchuu jidduutti waliin gaarreeffachuudhaa kan ka'e. Uummanni fi akkasuma ammallee keessattuu hawaasni Oromoodhaa hedduu yaaddoo cimaa keessa ture. Haala kanarratti hundaa'uudhaan akkuma ammaan dura jennetti egaa manguddoon abbootiin gadaa waa hunda keessa seenuudhaan waa'ee araaraa irratti tarkaanfii cimtuu fudhachuudhaan uummata Oromoo biratti hojii boonsaa akka hojjetanitti uummanni gammachuu guddaa irraa qabaachuu ture. Irraa qabaachaatis jira. Haala kanarratti hundaa'uudhaan hojii san lafarratti hiikuudhaaf koree teeknikaa takka nama 70 takka qabdu gabaasuun keenya ni yaadatama. Guyyaa dheengadda guyyaa kibxataa haala kana uummataaf ibsuudhaaf koreen teeknikaa tuni namoota maqaa koreetiin dubbatu jechuudhaan miidiyaa irratti ba'anii ibsa kennanii turani. Ibsa kanan irratti koreen tuni jalqaba irratti gaafa manguddoon waa'ee araaraa kanarratti bobbaatu bulchaan pirezidaantiin bulchiinsa naannoo Oromiyaadhaa obbo Lammaa Magarsaadhaa akka biyyan turanii fi eegammoo isaan biyyatti deebi'an kana akka koreen tuni pirezidaantii Lammaa Magarsaa wajjin bal'inaatti wajjin haasawanii haala araaraa kana tarkaanfii manguddoonii fi abbootiin gadaa fudhattee akkasuma ammallee hayyoonni Oromoo fudhatee fi koreen teeknikaa hojiitti waa hojjechuudhaaf saganteeffatte kana obbo Lammaa Magarsaadhaa akka qaceellotti dhibbatti deeggaranii fi waan barbaachisu akka gumaachan ibsuu isaaniif koreen teeknikaa miidiyaadhaaf ibsitee jirti. Koreen akka ibsanitti hojiitti seenuudhaaf karaa mootummaatiinis mariin cimaan akka jiruu fi akkasumatti illee karaa dhaaba adda bilisummaa Oromoo obbo Daawit Ibsaatiin jiruunis mariin cimaan akka jirtuu fi wal hubannoonni gaariin akka jirutti ibsa bal'aa kanneen turani. Haala kana lafarratti miilaan gad dhaabuudhaaf bakka 8tti koreen tun iframaddee bakka 8tti morma 8 ta'uudhaan akka magaa koreen jarri dubbattoonni koree dubbatanitti bakka 8 jechuun mooraa takka kaambii 8 waraanni adda bilisummaa Oromoo keessatti qubachuu ta'an egeree qubachuu ta'an qindeessuudhaan naannoo sanitti naannoo 8 dhaquudhaan waraana adda bilisummaa Oromoodhaa qunnamanii akka kaambitti galan taasisuudhaaf akka saganteeffatanii jiranii fi sagantaa kana hojiitti hiikuudhaaf ammoo mootummaa eegaa akka jiranii fi loojistiika karaa mootummaatiin kennamuu qabu irratti qophii mootummaa wajjin akka godhaa jiranitti ibsanii jiranii jechuudha miidiyaadhaaf kuni waan bareeda waan silaa ammaan tana lafarratti hojjetamu ta'u uummanni yaaddoo irraa qabu bal'inaan ibsanii jiranii jechuudha. Kun kanaan ta'e osoo jiru haalli ammaan tana biyya keessatti keessattuu lixa Oromiyaatii fi akkasuma godina gujiilee lamaan keessa jiru ammallee koreen teeknikaa tuni hojii lafatti hojjenna jettee ibsa baaftu malee rakkooleen ammallee kan dhaabbatanii fi waraanni mootummaadhaa ammallee miseensota takka deeggartoota adda bilisummaa Oromoo jechuudhaan
namoota adamsaa namoota qaqqabaa hidhaa sakattaa akka jiranii fi namoota qaqqabaa akka jiran namoota dararaa akka jirantu himamaa jira. Hedduu naannawa Wallaggaa lixa Oromiyaadhaa Wallagga godinaa lachuuttu lixaa fi baa Wallaggattis maqaa adda bilisummaa Oromootiin namoota garaagaraa akka hidhaa jiranii fi namoota akka qaqqabaa jiraniitti himama. Sanbira Dabree Maasiin naannawa Gujiitti hidhaa bira dabree waraanni adda bilisummaa Oromootii fi waraanni mootummaadhaa sakattaa mootummaan gootu irratti hundaa'uudhaan akka lolli godhamaa jiruu fi akkuma guyyaa wixataa dabaree ibsinetti namoonni akka ajjeefamanii fi akka ajjeefamanitti himama. Hedduu guyyaa kibxataa akka lola godhame irratti namoonni waraanaa miseensonni waraanaa 3 ajjeefametti akkasitti nama ajjeefame keessaa nama 6 akka ajjeefamanii fi 6 keessaa 3 waraana adda bilisummaa Oromoo ta'uudhaan 3 immoo jiraattota irraa akka ta'anitti himamaati jira jechuudha. Haala kanaan wal qabatee akka jiraattonni miidiyaadhaaf kennanitti galgala rakkoon karaa miseensa adda bilisummaa Oromootiin uummata rakka gahaa jirtuu fi guyyaa ammoo karaa mootummaatiin rakkoon akka gahaa jirtuu fi uummanni rakkina hamaa keessa akka jirutti ibsachaati jiranii. Haala amma lola Gujiitti godhame kana bulchaan aanaa akka lolli godhamaa jiruu fi akka saganta'iinsinis itti fufaa jirutti ibseeti jira. Kana wajjin wal qabatee immoo guyyaa roobii jechuudha guyyaa roobii kaleessaa abboottiin gadaa Gujiidhaa aanaa 10 keessaa jiraattota walitti yaamuudhaan marii cimaa akka gooyisaa jiranii fi akka furmaata fidanii fi keessattuu rakkoon naannoo sanatti uumamte takka gartee daandiin cufamuutii fi wanni garaagaraa akka furmaata argattetti ibsaneeti jiranii. Keessattuu abbaan gadaa Gujii abbaan gadaa Jiloo Maadheedha akka miidiyaadhaaf ibsatti abbaan tattaaffii cimaa godhuudhaan mootummaa Oromiyaatii fi akkasumas malee hoogganoota dhaaba siyaasaa hundaa dubbisuudhaan keessattuu obbo Daawit Ibsaadhaa bira dhaqanii qaamaan akka dubbisanii waa hedduu wajjin maratanitti ibsa kennanii jiranii. Haala waraanaa adda bilisummaa Oromoo naannoo Gujii jiru irratti marii dheeraa akka godhanii fi haalli kun akka sirraa'uu qabu irratti marii bal'aa akka godhanetti ibsanii jiranii gaanii mee fuula duratti ni ilaalla jechuudha. Haalli jiru karaa gartee kibbaatii fi karaa lixaatiin waan waraana adda bilisummaa Oromoo laalchisee sakatta'insi jiruu fi sodaan guddaan jirtu kana fakkaata. Kun kanaan ta'e osoo jiru guyyaa dhiyoo tana naannoo akkuma ammaan dura gabaafnetti magaalaa Diree Dhawaa keessatti gaafa amantii Islaamaatiin amantii kiristaanaatiin wal qabatee gaafa ayyaana amantii kiristaanaa ximqata bobbaa taabota deemu jiru irratti dargaggoonni dhala Somaaleedhaa Diree Dhawaa keessatti dhagaa darbanii rakkoon uumamuudhaan rakkoon babal'attee haala siyaasaatti guddachuu isii gabaasuun keenya ni yaadama. Bifuma saniin wal qabatee magaalaa Ijjigaattis guyyaa magaalaa Ijjigaatitti gaafa akka bulchiinsa baatii amajjii 21 akka biyyaatti amajjii 21tti amantii Ortodoksiidhaa ayyaaneffachuudhaaf ayyaana Astroo Maariyaam Bataskaan Astroo Maariyaam dhaqanii ayyaaneffachuudhaaf bakka Bataskaanni jiru Gursumitti kiiloomeetirii 35 magaalaa Ijjigaarraa fagootti uummanni dhaqanii ayyaana irraa qooda fudhatanii ayyaanessanii hogga magaalaa Jijjigaatti galuu deeman dargaggoonni qophaa'an if gurmeessanii akka warri amantii kiristaanaa Ortodoksii qaban akka amantii isaanii ayyaaneffatanii kabajatanii deebi'an akka magaalaa Ijjigaan seenne dhorkuudhaan rakkoon akka turtee fi akka hin seenne dhagaadhaa fi waan adda addaatiin makiinaa jechuun konkolaataa isaan ittiin deeman caccabsanii namoota illee hedduu akka madeessanitti himameeti jira. Haala saniin haala uummanni magaalaa hogga seenan rakkoon guddoon dhalachuudhaan haala ifatti hin beekaminiin ammallee qormaanni adda hin baafamne karaa humna waraanaatiin namoonni 2 ajjeefamuu raasaan dhawamanii ajjeefamuudhaatu himamaa jiran namni madaa'ellee ni jira. San gubbaan bira Dabreen Maasiin rakkooleen babal'attee eeguma magaalaa seenan booda keessattuu ganda Duwwaa 6 bakka warri amantii Ortodoksii kiristaanaa jira hedduminaan jiraatu bakka ammaan dura rakkoon guddoon keessa dhalattee bataskaanni saamamee caccabee ture sanitti dargaggoonni if gurmeessan dhaqanii akka rakkoo uumuudhaaf tattaafatanii fi akkasitti dargaggoonni biraatis akka irraa ittisanitti himamaati jira. Haala kana gaa amma mootummaan waraanaa naannoo sanitti erguudhaan akka tasgabbeessanii jiranii fi haalli akka sirraa itti himamaati jira. Walumaa galatti ammaan tana magaalaan Jijjigaa guyyaa rakkoon uumamtisa malee amma guyyaa 20 takka malee
ammaan tana guyyaa kibxataa jechuudha. Guyyaa kibxataa rakkoo uumamte malee ammaan tana tasgabbii akka jirtutti himamaatee jira jechuudha. Kanumaan wal qabatee egaa magaalaan Dirree Dhawaatiis haala rakkoo uumamte san furuudhaaf qaamni mootummaadhaa caasaa adda addaa mari'achiisuudhaan namoota dargaggoota biyyaatii fi haala naannoo san jiru sirriitti hiikuudhaaf uummata mari'achiisanii akka baallama cimaa uummataaf kennan rakkooleen rakkoo dhagaa waltumuutii fi waan amantii qofa osoo hin ta'in rakkoon bulchiinsa gaarii dhabuudhaa fi dhugaan jirtu mirgi uummata akkan kabajamanitti uummanni gaafii cimaa waan dhiyeeffateef jecha mootummaan dhiifama gaafattee jechuun bulchiinsi dhiifama gaafatee rakkoon akka jirtutti rakkoo hubachuudhaan rakkoo tana furuudhaaf torbaanota 2-3 akkasuma ammallee ji'oota 2 as deemu keessatti mootummaa olaan wajjin mari'achuudhaan rakkoo akka hiikanitti uummataaf baallama galuudhaatu himamaa jira. Bafaqaa gara biraatiin oduun xiqqoo nama shoora keessattuu takka tan naannoo Jibuutitti guyyaa kaleessarraa eegalamtee mul'achaa jirtu. Kunis akkuma beekamutti baqattoonni naannoo Jibuuti jiran yeroo hedduu doonii takka bidiruu fudhachuudhaan naannoo Yemenitti biyya Arabaa sanatti deemuun bara dheeraadhaaf waan barame bara dheeraadhaaf irratti namni bobba'aa jira. Haala kanarratti yeroo garaagaraa bidiruun liqinfamtee dhidhibamtee namni hedduun ajjeefamuun osoo ta'ee jiru ammaan tana garuu wanni xiqqaa nama yaaddeessu biitti silaa isaan dhaqan biitti Yemenii ifiifuu biyya rakkina hamaa keessa jirtu biyya lolaa fi jireenyi itti hammaate namni guyya guyyaan ajjeefamaa jiru lolli godhamaa jiru keessatti ija guduunfatanii baqattoonni biyya Itoophiyaa walitti qabamanii ammallee Jibuutirraan akka biyya Yemenitti ibidda san keessatti akka deemaa jiranitti himama. Haala kanaan wal qabatee guyyaa kaleessaa bidiruun 2 kan naannawa biyya Jibuutii naannawa magaalaa Obok jedhaniin irraa kaatee silaa biyya Yemenitti ichi deemtu. Daqiiqa 30 osoo eega kaatee booda daqiiqa 30 yeroo hin caalle keessatti haalli qilleensaatii fi haalli roobaa waan haalli jiru wajjin bidiruun takka motorri isii dhaamuudhaan namtichi bidiruu ofiisan irraa utaalee akkasumatti namoonni bidiruun namni hundinuu irraa faca'ee garagaltee namni akka liqinfamanii jiranii fi ilaa haga ammaa akka dhaabni addunyaa kan godaantotaaf gargaaru irratti akka himanitti lubbuudhaan namni ammaan tan argame hanga ammaa argame 16 ta'uudhaa fi 16 ta'uudhaatu himamaa jira. Ammaaf ammoo hanga ammaatti reefki namoota ajjeefaman namoota barbaadamee argame 52 duwwaadhaatu argamee jira. Namoonni achirra jiru akka miidiyaadhaaf har'aan tana miidiyaa garaagaraatiif namoonni naannoo Jibuutii kan uummanni san biraa deemanii fi warri 16 lubbuun hafan kun oggaa himanitti namoonni bidiruu gubbaa takka doonii gubbaa turan lakkoon isaanii hedduu akka ta'ee fi namoota hedduu akka ta'e numaatu dooniin heddummina namni irratti heddummachuudhaan akka rakkinni akka uumametti gabaafamaa jira jechuudha. Walumaa galatti hugaa ammallee bafaqaadu wani nama rifachiisu haalli kun ta'e osoo jiru amma yeroo ammaa kana magaalaa Obok biratti bakka silaa bidiruu eeggatanii ittiin uummanni biyya naannoo Yemenitti ittiin deemanitti namni taraa bidiruu biraa takka doonii biraa eeggatee akka achitti eeggachaa jiru. Miidiyaadhaaf har'aan tan himaa jiran jechuudha. Haala hamaa kana keessa osoo namoonni isaan beekan guyyaa kaleessaa namni dillisan bishaan keessatti liqinfamee ajjeefamee jiru ammaas taraa eeggachuudhaaf akka jiranitti miidiyaa irratti har'aan tan himamaa jira. Walumaa galatti egaa namoota ammaan tan achitti doonii irratti ajjeefaman kana akka himanitti nama 16 lubbuun bahe kana hundinuu dhala Itoophiyaa ta'uudhaaf keessatti dhala namoota Itoophiyaa ta'uudhaaf hedduu warra Oromoo ta'uudhaatu himamee jira. Kun egaa akkuma jirtu irra guddaan akka ammaan tana eega 16 namoota Itoophiyaa ta'an walumaa galatti warri bidiruu san irratti takka doonii san gubbatti lubbuu isaanii dhaban irra guddaan isaanii jiraattota takka uummata Itoophiyaa ta'uudhaatu herregamaa jechuudha. Akka jarri addunyaa isa kiyyaanitti akka odeeffannoo fi akka muuxannoo qabnurraa kan ka'e irra guddaan isaanii dhalattoota Itoophiyaa ta'uu yaannaa jedhaniiti jiranii gaa ilaa haga ammaa nama 52tu reeffisaa harkame nama 16tu gaa lubbuun dandamatee jira jechuudha. Wanni hedduu nama gaddisiisu rakkoo biyya rakkoon ifiifuu cinqiin hamtuun keessatti deemaa jirtu keessatti ija guduunfatanii tarkaanfii akkanaa tana osoo du'aa harkanii nama du'aa harkanii deemuu tanaatu
nama rakkisaa jira. Gara biraatiin Bafqaadu karaa mootummaatiin wal ta'uudhaan biyya Yemen irraa baqattoonni Yemenitti jiran kan dhala Itoophiyaadhaa kan achi rakkachaa jiran haala adda addaatiin qophiin godhamtee fi biyyatti galaa jiraachuudhaatu himamaa jira. Arrallee namni galee namoonni galan ni jiranii amma durallee guyyaa kibxataallee namoonni galan hedduutu jira. Yeroo kaan Yemen irraa biyyatti as galu keessatti kaan ammaas Jibuuti irraa baqatee kara biyya Yemenitti deemaa jira. Haala kanaan qabaa jechuudha Bafqaadu. Hayyee galatoom waan nama dhibus waan nama yaachessus waan nama gaddisiisus wanti dhagaa argaa jirru dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya kuni qophii argaa dhageettiiti. Torbanitti guyyaa 3 wixata roobiidhaa fi jimaata isaatirraan kan isinii darbuudha. Isa har'aa isiniif dhiyeessinaa jirra. Aniif Magarsaa Boona. Magarsaan waan biyya keessa jiru gaggabaabsee waanuma ijoo oduu ta'anii jiran kana nutti himeera. Isa irratti xinnoo ilaalleetu iyyuu gara ollaatti maaltu jira jennee dabalra. Waan nama dhibu keessaa tokko amma waan Magarsaan nutti hime keessaa gara Gujiitti tapha hantuutaa fi adurree fakkaatu kana adda bilisummaa loltoota adda bilisummaa Oromootii fi raayyaa mootummaa gidduutti godhamuudha. Akka humna achi jedhanitti guyyaa raayyaa ittisa mootummaatu iyyuu magaala to'ata saba keessa socho'a. Halkan immoo adda bilisummaa Oromoo loltoota adda bilisummaa Oromootu socho'u. Halkaniif guyyaa qooddataniitu ba'a. Kan achi keessatti jarri amma deebi'aa jiranu. Waan kana sirreessuudhaaf egaa abbootiin gadaa namoonni biraa immoo fedhii qabanus yaaliin gochaa jiranu gaariidha. Ammas taanaan akka fiixaan bahu hawwina. Garri hundumtuu waan kana fudhatee waan kanatti amanee nagaatti amanee akka fudhatu abdii qabna. Haa ta'u malee egaa itti kun kanaan jiru suma akkuma Magarsaan sila kaase hidhaan ammas biyya sana keessatti deemaa jira. Namoonni hedduun hidhamaa jiru. Gabaasni gidduu kana bahuun tokko kan mul'isanutti namoonni baay'een lixaa fi Wallagga lixaatiif Wallagga bahaa keessaa keessumaa qabamanii jiranu gara Adaamaatti kan deemanii mana hidhaatti galanii bakka jireenya isaanii irraa miti gara ji'as gahuudhaaf nama meeqatu amma ammaatti karaa seeraatiin mana murtiitti dhiyaate yoo jenne hin beekamu. Maqaan kaleessa daddarbaa ture gara nama 114 kan ta'an Adaamaa keessatti hidhamanii jiru. Akkuma jenne Wallagga bahaatiif lixaa keessaa akkuma kana immoo gara Shawaa kaabaatii fi Shawaa lixaa kana keessaa kan qabamanidha. Namoonni kun amma ammaatti mana murtiitti hin dhiyaanne. Yoo mana murtiitti hin dhiyaanne taane balleessaa hin qaban taanaan gadhiifamuu qabu namoonni kun caalaan isaanii namoota qawwee harkaa qaban miti akka dubbachaa turre kanaan dura manuma isaanii keessa namoota nagaa ta'aa jiran isin deeggartoota isin miseensota jedhaniiti kan qabamanii hidhamanii. Kun amma akka haqa ta'e hin beeknu gaa koreen amma nagaa buusuudhaaf socho'aa jiru kuni kanas hin ilaallata waan jedhu abdii qabna. Maaliif murtee Amboo irratti murtaa'e keessatti kunis waan akkanaas waan of keessaa qabuudhaa fi kanaafuu bal'inaan waan kanatti deemnee wanti dubbannu hin jiru. Amma danda'ametti waanuma koreen abbootii gadaa kun godhumee hin ilaallaga. Karaa biraatiin Magarsaa kan kaaste isa waa'ee magaala Jijjigaa kana keessatti ka'eedha. Aasteriyoon kun waggaa waggaatti gaafa akka biyyaatti xirrii 21tti kan oolu ayyaana maaramiiti. Astiriyoo maaram jedhu see gaafa sanaa duwwaa jechuudha. Kan xirriitti waggaa ji'aan kabajama garuu waggaatti xirrii 21 kun Astiriyoodha. Egaa jara kanatu iyyuu kiristaanonni naannoo sana jiraatanudha kan ayyaana kana kabajanii gara Jijjigaatti deebi'aa jiranudha. Balaan kun kan irra ga'ee namoonni du'anii jiru. Amma garuu tasgabbaa'eera. Maddileen oduu Bloomberg jedhamu har'a akka gabaasetti Jijjigaa keessatti labsiin yeroo atattamaa wayii ba'eera. Saaxillaafii jedhamu kana
baasanii jiru waan jedhu qaba. Madda oduu biraarraa kan arganne hin jiru. Egaa amma ammaatti waanuma sana qabbaneessuudhaaf iyyuu tarkaanfiin fudhatamaa jira ta'a. Karaa keenyaan karaa biyya keessaatiin oduun amma ammaatti argamne hin jiru. Garuu oduun maddiilee oduu biyya Ameerikaa jiru tokko Bloomberg News jedhamu waan kana irratti xiyyeeffatee irratti waan gabaase qaba. Kanuma gurra isin buusuudhaaf. Egaa karaa biraatiin Magarsaan kan kaafte isa dhimma Jibuutii kana ammas kanarratti waan nama dhibutu jira. Hallumti dhala namaa kuni baay'ee waan nama dhibuudha. Maaliif Yaman rakkina isheen keessa jirtu addunyaa kanatu beeka. Waraana keessa jirti. Namni achi keessa jiru beela dhumaa jira. Gara nama miliyoonii 12 olutti beela'ee jira. Daa'imman dhumaa jiru. Ittuma kun jiru immoo deema namni keenya. Galaana irratti namni dhumaa jira. Ittuma kana beekuu dhaqee itti gala hin dhuma. Amma kunoo kaleessaaf dheengadda Jibuutii dhumarraa ka'anii ammas immoo garuma bakka waraanaa sanatti deemu. Maal baqataniitu kan waraanaaf beelatti deemu namni kuni? Maal baqateeti Itoophiyaarraa gaafa ka'ee Yamaniin deemu? Yamaniin waraanni jiraachuu hin beeka. Beelli jiraachuu hin beeka. Galaana sanarratti dhumuu hin beeka. Oduu yeroo hundumaa dhagahaa jira. Ittuma kana beekuu deema. Maal baqataa booddee isaatti maaltu jira? Maal baqatee deema? Du'atti deemaa jira namni. Maal baqateeti kan namni du'atti fiigu? Kun gaaffii natti ta'a yeroo baay'ee namoonni Yamaniin keessatti Saawudii keessatti rakkatanii achi as deddeebisaa jira. Mootummaanis gargaarsa godhee deddeebi'aa jira. Ittuma kun jiru immoo asii deemu. Amma sila kaafneera bakka magaalaa Jibuutii keessa taa'anii darabee eeggachaa jiru kan biraa. Inni kan dhaqee dhumeera achitti warri kaan immoo haa ta'u anis darabee koon eeggadha jiran. Kun darabee jireenyaa duwwaa miti. Darabee du'aa eeggataa jira namni taa'ee jechuudha achi keessatti. Nama dhibaa. Amma gabaasni amma ammaatti jirutti gara namni 52 reeffi namni 52 argameera. Namni 16 lubbuudhaan argamaniiru. Akkasaa ta'ee namoonni 16 kun immoo namoota biyya Itoophiyaa keessumaa immoo Oromoota. Caalaan isaanii immoo garuma keeti fakkaata. Ilubbaa boortiin achi fagaatti gara Sudaanumatti gadi ba'a malee gara Jibuutii dhufu. Garuu kamiin iyyuu ta'u dhiiga keenya foon keenya akkuma hin jedhe maaltu baqatamaa jira? Du'a caalaa wanti jiru jira biyya keessa. Namni du'a baqateetu du'atti deemaa jira. Duuti jiraachuu beeku kun nama dhibaa. Egaa karaa sana rakkinni jira ammayyuu namni inni du'e kun lakkoofsi nama du'e ammallee itti dabaluu danda'a. Akka himametti doonii tokkorra gara nama 130 irra ture jedhama. Nama 52 reeffa 52 argame namni 16 lubbuudhaan hafeera. Inni hafes kana booddee inni jiru sigaarbaa qurxummii ta'eera yoowwana. Kun baay'ee rakkisaadha. Namni bakka jirutti waan kana yaaduu qaba. Innuma nama keenya duwwaa miti amma bara 2018 bara faranjii darbe keessatti galaanuma sanarratti nama 2275 tuyyuu du'e yookaan immoo bakka buuteen jiraa hin beekamne. Badaniiru jechuudha. Hin beekaman jechuun du'aniiru jechuudha. Ittuma kun dhagahamu, ittuma kun dubbatamu itti deema namni karaa tokkoon baay'ee nama gaddisiisaa taa'anii rakkina baqachaa, hiyyummaa baqachaa garuu du'atti fiiguun kun baay'ee nama dhibaa. Egaa bakka jirutti namni keenya waan kana itti yaaduu qaba dhugaa walitti himuu qaba. Warri ala jiraatanii wala taa'anii immoo kun gaariidha sun gaariidha kanaan kottu sanaan kottu waan akkanaa jira warri jedhanii nama du'attoo kan tokko jiru warri immoo horii irratti nyaatanu qarshiitti argatanu jiru. Kun baay'ee nama rakkisaa karaa kana irratti namni amma danda'etti wal gorsee walitti haasa'ee dhugaa jiru walitti himee gaariidha. Baay'ee nama gaddisiisa lammiileen keenya kan dhumanidha achitti rasaasaan hin du'aa kunoo amma bakka adda addaatti hin dhumaa achi immoo sammuu baqatee deeme immoo bishaan irratti hin dhumaa. Kan biraa
egaa walitti dhufeenya biyyoota lamman jiru biyyoota adda addaa keessa jiru irratti waan dubbatamuu qabu haasa'uu keenyaan duratti biyya keessatti torban lamman darbe keessatti kaasnee irraa yaadatta Magarsaa dhaggeeffattoonni fi daawwattoonni keessa yaadatu ta'u mootummaan Itoophiyaa baqattoota biyya alaa jiranuu Itoophiyaa keessa jiranu akka lammii Itoophiyaa ta'anii biyya Itoophiyaa keessatti bilisaan jiraatanii hojiiyyuu biyya sana keessaa santii 30% argatanii akka jiraatanu waraqaan eenyummaaf kennamee laftillee kennamee fi qotanii akka nyaatanu waan jedhu labsii dabarseera paarlamaan. Waan kanarratti rakkinni akka jiraachuu danda'u haasofnee turre. Namoonni tokko tokkos naannoleen tokko tokkos immoo sabni tokko tokkos nuu kun sabaan hin mari'atamne nu mari'achiifne rakkina nutti fiduu danda'a jedhanii ala sanas xixiqqaa akka turan hin beekna. Nus waan kanarratti yaada kennineerra rakkinni dhufuu danda'a. Namaaf yaaduun gaariidha. Gara laafummaan gaariidha. Garuu deebi'ee immoo balaan saba ofii irratti fidu balaa saba biyyatti fiduu danda'u immoo ilaalamuu qaba. Waan jedhu kaasnee dubbannee turre akkuma kana lammiileen keenya gara Gambeelaa jiranu waan kana hin jaallanne rakkisaadha wanti kuni nu balleessuu danda'a nageenya naannoo keenyaa boreessuu danda'a jedhanii kamisa guyyaa kaleessaa jechuudha yookaan guyyaa har'aa kamisa hiriira nagaa gochuudhaaf bakka lamatti yaadanii qophaa'anii turanii tokko Finfinnee keessatti tokko immoo Gambeela keessatti. Akkasaa ta'ee inni Finfinnees inni Gambeellaas hin taane mootummaatu dhowwe. Isa Finfinnee keessaas heeyyaman qabdanu jedhaniitu kan dhowwani. Isa Gambeellaa immoo nageenyi naannoo keenyaa waan amansiisaa hin taanee fi waan rakkina nageenyaa qabnuu fi hiriira kana gochuudhaaf isiniif hin heeyyamnu jedhaniitu kan dhowwatan. Egaa akka seera biyya sanaa keessatti waa lama akka seera biyya sanaa keessatti namni hiriira bahuudhaaf heeyyama qabaachuu hin barbaachisu seerumtiyyuu beeksisuudha kan barbaachisu bakka hospitaalaatti naannoo mana barumsaa akkanaatti hin godhamu jedha malee beeksisanii ba'anii namni yaada isaa ibsuudhaaf quuqama isaa ibsuudhaaf gadda isaatiif gammachuu isaa ibsuudhaaf fedhii mootummaa heeyyama mootummaa gaafachuunis waan irra jiru natti hin fakkaatu. Warri kun dhowwamuu jaraa irratti akkuma mirga dhala namaa tokkootti dhowwamuun jaraa irra jiru. Dhugaa qabu jarri kun akka warri hiriira kana qopheessan yookaan immoo sodaa qaban dubbatanutti uummanni Gambeellaa isa akka keenyaa gara Wallaggaa jedhu Baabooree biyya adda addaatti dhaqee keessa jiraate duwwaa ittuu hin ta'in uummanni naannoo Gambeellaa jedhamu 300,000 nama amma nama 300,000 ga'uudha. Gambeela keessatti yeroo ammaa mooraan baqattootaa 7tu jira. Mooraa baqattootaa 7 kana keessa immoo baqattoonni biyya Sudaaniidhaa dhufanii achi jiranu 400,000 ol ta'u. Ilaalaa baay'inni jaraa dhaloota warra biyya sana keessatti jiru abbaa biyyaa warra ta'an caalaadha. Nama 400,000 kana fiddee gaditti dhangalaaste lafa sana akka jirutti qooddadhu fudhattee lafa qooddee fi kennite maaltu ta'uu danda'a? Kanarratti namni ba'ee warri dhalataan biyya sanaa ba'ee mormii dhiyeessuun gaariidha. Kanaan duras yeroo ammaatti waggootan darban keessa baqattoota kanaa fi jiraattota biyyaatti wajjin walitti bu'iinsi uumame gara namni 100 olii du'eera. Yeroo adda addaa keessatti ala walitti qabamee jiru. Wanti kun ammas itti fufuu danda'a. Kanaaf sodaa qabu uummanni firoonni keenya lammooliin keenya naannoo Gambeelaa jiran. Kana irratti mootummaan illee itti xiyyeeffatee itti ilaaluu qaba. Sabni biraallee waan kana ilaalee bira dhaabbachuu qaba. Bor manuma keenya akka salphaatti ilaallaarra mootummaan waan kana godheera gaariidha jennee waan mootummaa kana jaallannuuf yookaan immoo hooggantoota har'a taayitaarra jiran kana waan dinqisiifannuuf waan jaallannuuf jennee waan jarra har'a godhe bor balaan ni fiduu danda'u ilaaluunis gaariidha. Mana keenya tokkoon keenya balbala keenya rukutee rakkinni bor dhufuu hin danda'a. Kana ilaaluu qabna. Kanaafuu sabni keenya naannoo Gambeellaa jarri tarkaanfii jarri fudhatee jedhe kanaaf xiyyeeffannoo kennuun gaariidha.
waan nama dhibutu jira. Al tokko Obang Meto waan dubbatu dhaga'een ture. As Washington DC keessatti mormii tokko waamani maaliif ala sana Gambeela Nuweerii fi Anyuwaaq gidduutti walitti bu'iinsi uumamee mootummaan illee keessa galee gara nama 400 dhumee ture du'ee ture ala sana. Kana ilaalchisaniituyyuu hin balaaleffanna jedhanii Obang Meetoon faani walgayii waamoo yookaan immoo mormii hiriira waamanii turan biyya kana keessatti. Namni 10 illee hin argamne jarumti dhufeyyuu namoonni 10 dhufaniyyuu warra Anyuwaaq duwwaan. Isaan dura torban tokkoon duratti immoo hiriirri biraa biyyuma Washington kanatti godhame namoota hidhamanu akka hiikamanu gaafachuudhaa fi namoota 10,000 lakkaa'amanutu ba'an. Isa hidhame hiikuu hiikaa jechuudhaa fi namoota 10,000 lakkaa'amantu ba'a. Nama 400 du'eef immoo deeggarsa jara sanaaf agarsiisuudhaaf mormuudhaaf immoo dhimma Anyuwaaqiin duwwaa ta'eetuyyuu nama 50 yookaan nama 10tu ba'a. Rakkina akkanaatu jira biyya keenya keessatti. Kan dhimma Anyuwaa yoo ta'e amma siyaasa biyya sanaa keessatti kan bakka dursee qabatee jiru saba muraasaa kan miidhamaa jiru saboota biraatis walqixxummaa wal dhaggeeffachuun biyya sana keessatti ammas fairness haqni hundumaafuu walqixxaatee jiraachuu qaba dhugaa dubbachuudha. Kun kana ani egaa kanarratti jechuudha fi ankaraa kootiin gaaffii saba Gambeelaatii wajjiniin dhaabbadha. Kana ejjennoon koo karaa biraa biyya keessatti gaafa deebinee jennu wanti ta'aa jiru tokko maa inni ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa gidduu kana waa lama godheera. Kun maa inni tokko mootummaa Sudaan irratti paarlamaatti dhiyaataniitu Warqinee Gabayyoo waan kana dubbatanii waan dubbii cimtuu taateedhaaf waan kana kaasuu kan barbaanne waa lama dubbataniiru achi irratti karaa Sudaaniin qawween biyya keenyatti galaa jira qawween baay'een yookaan immoo meeshaa waraanaa galaa jira biyya keenya keessa. Meeshaa waraanaa caalaan kun kan galaa jiru immoo karaa Sudaanii kan jedhudha. Kanaafuu mootummaan Sudaanii akka waan kana dhaabu gaafa Albashir biyya keenya dhufanis itti himneerraa achis dhannee itti haasofneerraa amma ammaatti carraa gochaa jiru. Wanti kun ta'uu dhabaannaan walitti dhufeenyi biyya keenyaaf biyya Sudaaniin gidduu jiru mootummaa Sudaaniin gidduu jiru baduu danda'a waan jedhu yaada kaasaniiru. Egaa qawween hidhannoon matrayyasiin shubbutiin qawween adda addaa biyya sanatti galaatuma jira. Abbaa galtuun beeknu bakka inni dhaquun beeknu qabameera jechuudha dhageenya kan hin qabamne immoo kumaatamaan jiranuma galaa jira. Kun caalaansaa karaa Sudaaniin galaa eessatti hojjetame immoo gaafa jiran nutti manu keessumaa warri shubbutiin maal kun immoo biyya Turkiitti hojjetamee jedhu. Turkii fi Sudaanii walirraa fageenya qabu. Karaa Sudaanii gaafa inni galee jedhu yookaan bidiruu markabaan galaa yookaan xiyyaaraan galaa waan kanarratti mootummaan Sudaanii to'annaa gochuu hin danda'a gochaa hin jirudha wanti Itoophiyaan jechaa jirtu. Turkiis gaafa fe'amee bahu immoo wanti kun ilaalamuu qaba. Mootummaan amma taayitaa qabatee jiru kan Itoophiyaatii fi mootummaan Turk immoo karaa investimantiitiin karaa adda addaatiin nu fira walii jedhanii firooma cimaa qabu. Kanarratti wal gargaaruu danda'u jenna. Garuu wanti cimaa inni ammas mootummaan Itoophiyaatii fi mootummaan Sudaan waa'ee qawwettii kanarratti xinnoo wal gaarreffachaa akka jiran hin mul'ata fakkaata. Karaa biraatiin maaltu jira mootummaan Itoophiyaa keessumaa immoo mootummaan Itoophiyaa keessatti ministeerri raayyaa ittisa biyyaa jedhamu kun inni makalaakiyaa jedhamu kun uffata loltoota isaanii geeddaruudhaaf yuunifoormii uffata loltoota isaanii geeddaruudhaaf akka carraarra jiranu kan loltoota duwwaattuu hin ta'in kan makalaakiyaa duwwaattuu hin ta'in kan poolisiis hin geeddarra jedhaa jiru. Maaliif
uffata sana namoonni adda addaa qaamileen biraa uffatanii makalaakiyaa fakkaatanii poolisii fakkaatanii balaa geessisaa jiru. Addaan baasuu rakkanneerraa waan jedhudha. Kunis waan tokko egaa uffata akkamii geeddaru laata yoo ta'e carqiinuma geeddaru yookaan biyya keessatti suma almeedaadhumatti adowaatti hojjeta yookaan immoo biyya biraatti biyya Turkiitii fiduu waan sana boris warri mormitoonni har'a sodaataman suni yookaan immoo dhimma kana rakkina keessa galchan kun waan sana deebisanii akka jarri atattamaan hin hojjetan hin uffanne hin beekamu. Chaayinaan wanti ishee hin hojjenne hin jiru. Yoo barbaanne kan uffata makalaakiyaa mootummaa Itoophiyaaniif Magarsaan hodhisiifannee uffachuu hin dandeenya. Kana akkamitti akka jarri yoo beeku yoo sibiila hojjechiifne malee. Garuu yaanni kun jira. Rakkinni akkanaa jiraachuu isaas mootummaan Itoophiyaa ibsaa jira. Mee dhiyeenya kana keessatti gaa uffata makalaakiyaatiif kan poolisii kan geeddaramu in ilaalla. Karaa kanaanis immoo nagaa buusuu dandeenyaan uffata geeddaruudhaan nagaa buusuu dandeenyaan gaariidha itti gammanna jabaadhaa jenna. Biyya keessaa gaa amma ammaatti kan irratti xiyyeeffannee wanti nu qabnu kana waan biraa yoo itti dabaltu jiraate Magarsaa itti dabaliiti yoo waan irra darbe jiraate itti naaguutiiti. Ollaa maaltu jira waan jedhu gaggabaabsineetuma saatiidha wajjiniin fiigaa jirra itti deemnaati Magarsame. Tole Bafiqaaduu bal'iftee kaaftee waan dabalu xiqquma takka ati waan naannawa karaa Gaambeellaa qabdaan yaadadheeti. Har'aan tana naannawa bulchiinsa kibbaa magaalaa Misaan Teeppiitti rakkoon dhalachuudhaan kan ka'e amma dura ifatti illee addan baafannee rakkoo dhalachuu kan ka'e waraanni mootummaadhaa tarkaan fudhateen namoonni ajjeefamuudhaatu himamaa jira. Rakkoon san maalirraa akka kaate hanga ammaatti gaafatti wanni qaceellotti ifa bahe hin jiru arganne hin jiru. Yeroo guyyaa boruu bal'ina arganne irratti marii gaggeessina. Rakkoon jiraachuu maal ibsu barbaade. Gara biraatiin waan nama gaddisiisu ta'an ati kaaftee osoo yaadadhu dhaamsaatti dhaammatti irratti haala ammaan tana baqattoota Jibuutitti dooniidhaan gara biyya Arabaa yaa'an kanarratti xiqqashoo waan jechuu barbaada. Akkuma beekamutti duratti gaafa Yaman nagahee qabdu akkasuma ammallee namni biyya Yamanitti baheeti Yaman irraa ka'ee gaafa nagahanii jiru gara biyya Suudii takka biyyoota Arabaa biraa keessa deddeemeetii hojiidhaaf bobba'a. Yoo biyya Suudii illee dhaquu hin dandeenye Yamanitti yeroo gaafa Yaman nagahee qabdu Yaman illee hafuura keessa baafachuudhaaf xiqqoo hanga qopheessanitti illee yeroo inni jirti turte. Har'a osoo rakkinni kanaa hamaan namni ifiifuu Yaman keessa jiru akkuma Bafiqaaduu jettee namni meeqaan guyyatti beelawaa agabaa namni lubbuun ajjeefamaa jirutti haalli kanaa namni keenya biyyarraa ammallee ibidda deemuun kun hedduu nama gaddisiisa. Kana akka ati jetteeti namoonni namaan koottaa jettan namoonni namaan karaa kanaatiin bahaa jettan adabadhaa jecha ati jettutu waan yaadachiise. Amma keessattuu dubbiin ani akka nama tokkotti ammaan tana waan natti mul'atu. Bikkitti namni baqattuun ammaan tana Jibuuti irraa deemtu kun itti booda'aan deemtu biyya Saawudi Arabiyaatti Riyaadii fi Jidda akkasuma ammallee Jiizaanii fi Dammaam lafa jedhanii lafa Arabaa tana Suudii tana keessatti hojiidhaaf uummata bobba'u. Kanaafuu namoonni Itoophiyaa keessatti Oromoonni namni hedduun ammachitti bishaan dhumaa jiru kan Oromoo waan ta'eef namoonni Oromoodhaa kan biyya Suudii Arabiyaa jirtan yoo rabbi sodaattan uummata ibiddatti hin guurinaa rakkoon ammaan tana gaafa duratti isin biyya san dheettaniitti miti. Haalli jiru hamaadha. Biitii Yamanii hamtuudha ibiddaa jira. Kanaafuu namaan hin dhufinaa ja'anii dhaamsa dabarsaa jechuun hin barbaade haala kanaan hin Bafiqaadu. Ibiddatti uummata amma akkuma reefu jennetti guyyaa har'aan tanaa magaalaa Obok biratti magaalaa Obokitti warra doonii lamada Yamanitti deemtu eeggachuuf teessuu jira ja'ameeti meetii adda dubbata. Hoggaa dhumaatii doonii lamaan irratti amma akka namoonni lubbuun bahan 16 keessaa namni tokko gaafatame dubbatutti doonii inni irra ture nama 130 irra ture. Doonii biraa garagaltee jira. Kanaafuu doonii lama jechuudha. Doonii lamaan kana keessatti namoonni lubbuu isaanii dhaban amma dura hin beekamne hedduudha jechuudha. Kanaafuu osoo kana arganii ammallee ta'anii taraa eeggachuu kanaatu hedduu nama gaddisiisa. Warri Suudii jiran uummata kanaan haalli hamaadhaati taa'a akka jedhaniin itti dhaammachuu barbaade jechuun tanumaan jechuu barbaade Bafiqaadu. Galatoom ulfaadhu. Egaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota qophii argaa dhageetti amma immoo ollaa keenya maaltu jira waan jedhu irratti deemna.
mana keenya duwwaa laaluu miti ollaa keenya immoo kamitti olee bulee maaltu jira waan jedhu kana numa ilaalla gaggabaabseetanii deema. Bal'inaan hin qabnu Sumaaleedhaa fi Sudaaniin ilaalla. Maaliif achi wanta amma danfaa jiru. Sumaalee keessa rakkinni jiru amma addunyaan hundumtuu achirratti kan lolaa jiru Alshabaabiin lolaa jira. Alshabaab kun gadda mootummaan Itoophiyaas irratti haleellaa xiyyaaraa godheera. Helikopteroota ergee gara daqiiqaa 44 haleellaa gooneen nama Alshabaabiin 35 ajjeefneerra jedheera. Akkuma kanammoo kaleessa immoo mootummaan Ameerikaa ammas xiyyaaraan haleellaa godhee Alshabaab 24 ajjeefneerra jedha. Haleellaan mootummaan Ameerikaa godhe kuni Alshabaab maal godhe bakkuma amma walakkeessa shabalee keessatti bakkuma xiyyaarri Ameerikaa kun haleellaa godhe irratti loltoota Jibuutiitu deemaa turan warri kanaan dura gamtaa Afrikaa keessatti yookaan Amisoon jedhamu kana keessatti jiranu ittuu deemaa jiranutuyyuu riphee loltoonni Alshabaab loltoota Jibuutii kana rukutanii amma ammaatti addaan bahee hin beekamne garuu akka loltoonni 6 du'anii dubbatamaa jira. Torban lamaan darbe keessatti haala wal fakkaataa loltoota Itoophiyaa irratti godhanii turani. Itoophiyaan haaloo sana bahuudhaaf xiyyaaraan reebaa turte. Ameerikaanis bakkuma loltoonni Jibuutii kun riphee loltootaan rukutamanitti kan amma xiyyaaraan haleellaa gochaa jirti. Kana kararaa kan jiru kan biraa Keeniyaan maal goote muummicha ministeera Sumaalee waamteetti biyya seetti mootummaa Sumaalee waamtee biyya seetti ittiin haasa'aa turte akkuma yaadatamu amajjii 15 Keeniyaa keessatti boombiin noo'ee gara namni 21 du'eera. Isa ilaalchisaniitu akka humnootiin tukaa mootummaa Keeniyaa jedhanutti qawwee 5tu qabame biyya sana keessatti qawwee 5 sana keessa namoota balaa sana geessisan irraa kan qabameedha jechuudha. Qawwee 5 sana keessa qawween 3 maqaa mootummaa federaalaa Sumaaleetiin kan galmaa'anidha. Qabeenya mootummaa Sumaaleetii jechuudha. Akkamitti beekuu danda'ama? Inni waan bal'aadha. Beekuun hin danda'ama. Kanaafuu Keeniyaan kan jechaa jirtu qawwee 3 nu qabnu kan keessanii maqaa mootummaa keessanii mootummaa Sumaaleetiin galmaa'eera. Kanarratti ibsa nuu kenna. Loltoota keessan immoo qawwee ofii bittanii Alshabaabitti kennaa jirtu jechuus ta'uu danda'a. Kanuma fuula duratti maaltu ta'uu danda'a waan jedhu irratti Keeniyaaniif Sumaaleen dubbachaa jiru jechuudha. Kan biraa Sudaan keessatti siyaasni ammallee danfaatuma jira. Mormiin itti fufee jira. Wanti haaraa ammaa inni gara nama 1,000 hidhamanii akka jiran dubbannee turre. Gaddaa qondaalli olaanaan humna tikaa biyya Sudaan labsii baasanii hidhamtoonni hundumtuu akka hiikamanuu gooneerra jedhanii. Kuni maalirraa dhufe? Ameerikaan walitti dhufeenyi keenya baduu danda'a. Kanaafuu warra hidhaa jirtan kanarratti xiyyeeffannaa godhaa jetteetuyyuu xalaa xinnootti barreessite akkasuma booddee ganamaan gadhiisuu jalqabneerra jedhanii. Karaa biraatiin Albashir gadda Kasalaarra deemanii dubbatanii turanii. Waggaa tokkootiif Eertiraadhaa fi Sudaaniin gidduu daangaa biyya lamanii gidduu cufamee ture. Daangaan jara cufamee ture. Kanaafuu karaa Kasalaadhaa fi Kurdufaan bakka jedhamutti Albashir gadda Kasalaa deemanii dubbatanii har'aa jalqabnee daangaa keenya banneerra Eertiraadhaa fi nu gidduu daangaan cufamee hin jiru jedhanii dubbataniiru. Kunis waan tokko. Karaa biraatiin loltoonni mootummaa Sudaan ibsa baasaniiru. Biyyi keenya akkasiin baddu hin barbaannu. Kanaafuu jabaannee Albashiriin bira dhaabbanne tokkummaa biyya keenyaatiif nageenya biyya keenyaa eeguu akka biyyi keenya kuftu hin barbaannu. Akka addaan ciccinnee addaan faffacaanee biyya keenya keessatti nagaan badu waan hin barbaanneef amma dandeenyetti mootummaa Albashiriin bira dhaabbanna pirezidaantii keenya bira dhaabbanna jedhanii loltoonni Sudaan dubbataniiru. Wanti jedhu oduu deddeemaa turedha. Egaa kan wal fakkaatu kana wanti jiru kana wal borcaa jira achi keessattis jechuudha. Maaltu nu fayyada? Maaltu balaa nutti fida waan jedhu irraa akkuma hubannu jenneeti. Egaa har'aaf kan qabnu kami? Jimaata borii. Borimmoo waan arganne har'aa fi borimmoo waan jiru immoo funaannee deebinee immoo
isinitti haasofna. Nu duwwaa miti kanaa ta'u isinis oduuwwan kana jedhu bakka jirtanutti wajjiniin mari'adhaa walitti haasa'a. Ergaa waa walitti daddabarsuu jiraate immoo walitti dabarsa. Bor immoo walitti deebina. Isa har'aa asirratti fin'eerra amma bor wal arginutti bakka jirtanutti nagaa ta'a. Nagaan Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Nagaatti.